jilli pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatiin durfamu tibba kana naannoo Tigraayitti argamuudhaan hojii gargaarsaa kanaaf maqaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin uummata Tigraayitii fi kennaniiru. Dhimma balaa ibiddaa Yemenitti ga'ee fi kana faanas rakkoolee wal qabatan ni ilaalla. Dhimmoota kanneen birootis qabna Muktaar. Kallattimaan gara qophii keenya qabiyyee qophii keenyaatti ceena. Tole Muusaa egaa akkuma barame dhimmoota tibba kana miidiyaaleen irratti xiyyeeffatanii gabaasaa turan keessaa kabiyya keessaatiin eegalla. Tibba kana dhimmi guddaan yookaan ajandaan guddaan miidiyaaleen biyya keessaa keessattuu miidiyaaleen elektiroonikii bal'inaan gabaasaa turani deeggarsa naannoleen adda addaa naannoo Oromiyaas dabalatee mootummaa naannoo Tigraayiitiif godhanii mootummaa naannoo Oromiyaa, mootummaa naannoo Beenishaangul akkasumas mootummaa naannoo Gaambeellaa, mootummaa naannoo Tigraayitii fi deeggarsa addaa godhanii jiru. Sirni kana dura deeggarsi kun kana dura ibsamaa ture deeggarsi kunin amma qabatamaadhaan deeggarsicha dhaqanii mootummaa naannoo Tigraayitii fi bulchiinsa yerootiif jechaadha. Akkasumas bakka kutaaleen hawaasaa garaagaraa argamanitti pirezidantoonni mootummoota naannolee amma jennee kana kennanii jiru. Deeggarsa kana irratti mootummaan naannoo Oromiyaa birrii miliyoona 200 miliyoona 57 gargaare, mootummaan naannoo Beenishaangul ammoo birrii miliyoona 15, mootummaan Gaambeellaa ammoo birrii miliyoona 10 kennanii. Kana malees mootummaan naannoo Gaambeellaa ambulaansii 2, mootummaan naannoo Beenishaangul ammoo ambulaansii 1 kennuu isaa miidiyaaleen bal'inaan gabaasanii jiru. OBN illee Faana Broadcasting Corporate akkasumas miidiyaaleen garaagaraa gabaasanii Muusaa. Eeyyana akkuma kaaftetti ka Muktaar tibba kana naannoo Tigraayittiin hojiin gargaarsa namoomaa taasifamaatiin jiru keessaa inni guddaan miidiyaalee irratti xiyyeeffatan dhimma amma kaaftee kanadha. Jilaanii garas kan deemanii pirezidaantonni naannolee sadii jila kana kan hoogganan immoo pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatiin pirezidaantota naannolee Beenishaangul Gumuzii fi Gaambeellaa faana ta'aniitiin tibba kana garas kan qajeelanii achitti qaamaan argamaniitiin hojii gargaarsa namoomaa kana maqaa mootummaalee naannootiin achitti kan kennanii. Dhimmoota tokko kaasuudhaaf dhimmoota gurguddaa kaawwan kana xeerta akkuma jirutti jechaadha. Akka naannoo Oromiyaatti gargaarsi kana keessaa qabiyyeen isaa maal fakkaata kan jiru OBN dabalatee miidiyaaleen tamsaasa adda addaa akkasumas miidiyaaleen kanneen birootis kan gabaasanii akka kaaftetti kan birrii miliyoona 200 ol kan ta'udha mootummaan naannoo Oromiyaa kan arjoome. Kun gara maallaqaatiin birrii miliyoona 200 akka mootummaa naannoo Oromiyaatti jechaadha. Gargaarsota kenname keessaa kan naannoo Oromiyaa kana keessaa xiinxallineetiin yommuu ilaallutti duratti dimshaashaan kan eerte akkuma jiru ta'e gabaasa miidiyaalee irraa ka'uudhaan kan biroo immoo sanyii filatamaadha. Sanyii filatamaa kan naannoo kanaa fi naannoo Tigraayiitiif maaliif barbaachisaa hojii walaantummaa seeraa faana wal qabatee kan rakkoo adda addaatu ga'ee uummanni kun hanguma sanyii illee hangas rakkoon yookaan hanqinni akka mudatu beekamaadha. Sanyii filatamaa gara kuntaala 10,000 olii ta'utu kenname maqaan mootummaa naannoo Oromiyaatiin. Midhaan nyaataa kuntaala 10,000 fi 386 kan ta'us kana faana sirna gargaarsa kennu kan irratti himameera. Qoricha hodhaansaati kanneen biroo qoricha hodhaansaa hedduu barbaachisaa ka keessumattuu dhaabbileen tajaajila fayyaa isin duras qophii kenna sona miidiyaa irratti kaafneerraa deebisanii tajaajilaaf oolchuudhaaf hojiin adda addaa mootummaa federaalaatiin hojjetamaatiin jira. Qorichi hodhaansaa waliigalaan gara birrii miliyoona 57 fi 26 fi 200 ol ta'utu tilmaamutu gargaarsa kana keessatti argama akka mootummaa naannoo Oromiyaatti. Konkolaataan ambulaansii duratti naannolee kanneen birootiin eerte naannolee Gaambeellaatiif Beenishaangul qofti isusu hin taane mootummaan naannoo Oromiyaattis konkolaattota ambulaansii tajaajila fayyaatiif oolan gara 5 kenneera. Sirna deeggarsaa irratti ibsame kana OBN gabaaseetiin jira. Qabiyyaa akka naannoo Oromiyaatti gargaarsa uummata naannoo Tigraayiitiif gumaachame jechaadha. Sirni kun sirna addaatiin miidiyaaleen gabaasaatiin kan turani. Uummata naannoo Tigraay bakka bu'uudhaan
gargaarsa kana pirezidaantota naannolee sadanii irraa kan fuudhan Dr. Muluu Naggaati. Dr. Muluu Naggaa kan hojii gaggeessaa olaanaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraayiiti. Isaan fuudhee sirna kanarratti isaan maal jedhanii asiin duras gargaarsi keessumattuu naannoleen gochaatiin turan kan jajjabeessuu fi obbolummaa uummattoota biyya kanaa kan mul'isuu fi daran kan cimse ta'uu isaati kan kaasanii keessumattuu akka naannoo Oromiyaatti galata guddaadha kan galfatanii abbootiin gadaatii fi haadholiin siinqee asiin duras gargaarsa qaamaan naannoo Tigraayitti argamanii kennuu isaanii kana faana kaasanii galateeffatanis jiru. Hojii fakkeenyummaa gaariitii fi obbolummaa uummattootaati kan jedhu kana faana kaasaniiru Muktaari. Egaa akkuma jette gargaarsi kenname gargaarsa garaagaraati. Akka waliigalaatitti gargaarsi kun birrii miliyoona 200 fi miliyoona 87 ta'a. Kana keessa mootummaan naannoo Oromiyaa birrii miliyoona 200 fi miliyoona 57 gargaare. Egaa sirna wal harkaa fuudhuu kanarratti Ministeerri Innoveeshinii fi Teekinooloojii Dr. Abrahaa Balaay akkasumas ajajaan Komaandi Poostii naannoo Tigraay Leetinaal Jeeneraal Yohaannis Gabra Masqalillee argamaniiru. Manguddoonni naannoo Tigraay namoonni beekamoon garaagaraa illee argamanii jiru. Dhaamsa ka dabarsanii qondaaltonni adda addaa achirratti dhaamsa dabarsanii jiru. Jiraattonni illee dhaamsa dabarsanii jiru. Miidiyaaleen biyya keessaa bal'inaan akka gabaasaa turanitti. Egaa gama mootummaa naannoo Oromiyaatiin pirezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa akki jedhani miidiyaalee OBNs dabalatee miidiyaalee garaagaraatiin dhaamsi isaanii tamsa'e kun akka eerutti rakkoo keessaa waliin baanaa jedhanii isin bira jirraa isin bira dhaabanna jedhanii rakkoon isin mudate sun nutti isin dhagamaa rakkoo kennaa waliin rakkannaa wal bira dhaabanna jedhanii ummata Tigraay biraa yoomuu hin dhaabanna dirqama jedhan. Ummata Tigraay bira dhaabachuun deeggarsa walii godhuun dirqama lammummaati jedhanii biyya tokko Itoophiyummaan kana kanaan ibsama jedhanii kaasanii achirratti gargaarsa kenname kanaaf hojii raawwachiisaa olaanaan naannoo Tigraay akkuma reef kaaftee galata dhiyeessaniiru. Manguddoonnis galatoonfachuu isaanii manguddoonni naannoo Tigraay illee deeggarsa godhame kanaaf kaasaniiru. Dr. Muluun akkuma reef kaaftee dhaamsa gara biraallee maal dabarsan naannoo Tigraay deebisanii cimsuudhaaf deebisanii ijaaruudhaaf mootummaan federaalaa hojii guddaa hojjetaa jiraachuu dubbatanii bu'uuraaleen misoomaa garaagaraa miidhaman jiranii bu'uuraaleen misoomaa kunniin hedduminaan suphamanii gara hojiititti galaa jiraachuu isaanii kanaanillee hawaasni tasgabbaa'ee gara jireenya duriititti deebi'aa jira jechuu isaanii miidiyaaleen amma wabeeffanne kunniin dhiyeessanii jiru Muusaa dhaamsa isaanii. Ayyan kan gargaarsaa gama kanaan kana yoo fakkaatu gam kan birootan akka mootummaa federaalaatti ambaasaadar Diinaa Muftii dubbi himaan ministeera dhimma alaa ajaalaa Itoophiyaa jechuudha. Dhimma gargaarsaa faana wal qabsiisuudhaan kan yeroo adda addaatti kan ibsa kennu tibbanas ibsa kennaniiru gargaarsa kana irratti keessumattuu torbaniin ministeera dhimma alaa irraa ibsa kennan kana faana wal qabsiisanii isaan kana xiyyeeffatanii ibsa isaanii an dubbise keessumattuu gargaarsaa fi gargaarsa hojii namoomaa dhaabbilee tololtotaa keessumattuu biyyoota lixaati biyyoota Awurooppaatii fi biyyoota lixaati kan isaan kaasan gabaabbinaan maal jedhanii guyyoota muraasaa fi torbaaniin dura gargaarsaa fi hulaanuu saaqaa jedhaniit nu cinqaatiin turanii dhaabbileen tololtotaa yookaan gargaarsa namoomaa biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa balbala saaqaa naannoo Tigraayitti hojii namoomaa hojii gargaarsa namoomaa hin hojjennaa hin gargaarraa qaamaan achitti argamne kan jedhu nu cinqaatiin turanii. Hulaa gargaarsaaf saaqaa jechaa baay'ee ajandaa guddaa godhaniitiin turanii. Keessumattuu dhaabbileen tololtotaa idil addunyaa mee amma immoo hulaan saaqameera eeyyama hin barbaachisu gara ministeera nageenyaatiin eeruu qofa kennuudhaan achi seenaa jirra jedhanii kallattiidhaan dhaqanii uummata kanaaf hin yaadan taanaan gargaarsa kennuun hin danda'ama. Balbala banaa jiraatiin turan hulaa saaqaa jiraatiin turan saaqneetiin jirra garuu eessa dhaqarree warri amma gargaarsa tololtummaatiif duraan hulaa saaqa jedhanii cinqaatiin turan kun dhaabbileen tololtotaa garam deemanii jedhaatti dhaqaa gaafadha jedhaniitiin warra miidiyaa
fi yaada kennani ambaasaadar Diinaa Muftiin ajaa'iba dhaqaatii jara gaafadhaamee gara akka deeman hulaa erga saaqamtee turteerti eeyyamallee barbaachisu achitti qaamaan argamanii gargaaruu hin danda'anii uummataaf yaadaan kan jiru gaazexeessitoota gaafii isaanii dhiyeessanii fi kallattii kanaan deebisaniitiin gaafii biraa gaafatan ambaasaadar Diinaa Muftiin ajaa'iba kan afaan wal qabsiisanii maal jedhanii warri gargariin hin dhufnallee jedhanii dhufanii kiisii qullaa fi harkuma qullaa fiigaatii warri dhufellee hin jira. Qaamaan argamanii dhugaa achi jirutti hubachuun waan tokko ta'ee garuu nu amma kan barbaannu dhaabbilee tololtootaa fi gargaarsa namoomaa irraa kan kiisii qullaa nutti dhufu sun taane gargaarsa namoomaatiif waan barbaachisu qabateetiin kan dhufu silaa ka akkasiifatu nutti dhufaniitiin maalalfatanii ajaa'ibsiifatanii ambaasaadar Diinaa Muftiin kana faana maal jedhanii hanga ammaatti gargaarsa kennamaatiin jiru keessaa harka 70 dhibba keessa harka 70 kan ta'u mootummatu uwwisaatiin jira gargaarsa kana gama mootummaa Itoophiyaatiin taasifamaatiin jira kan jedhu sasiin duras kaafneerraa kanuma irra deebaniitiin kaasanii keessumattuu hojii gargaarsaa kana faana wal qabatee ajandaan guddaan ture naannoo Tigraay keessatti akka miidiyaaleen biyyoota lixaatii fi miidiyaaleen tokko tokko dhugaa jiru faallessuudhaan gabaasanitu sun taane ambaasaadarootaa fi dippiloomaatonni teessoon isaanii Finfinnee ta'an gara naannoo Tigraayitti imaluu isaaniiti miidiyaaleen OBNs akkasumas EBC fi Faana Broadcasting Corporationis kan gabaaseen dippiloomaatotaa fi ambaasaadaronni teessoo isaanii Finfinnee ta'an lakkoofsaan gara 40 ta'an magaalaa guddoo naannoo Tigraay Maqaletti argamanii qaamaan achitti daawwachuu danda'aniiru hojii adda addaa daawwachuu isaaniiti hojiiwwan kanaaf akkasumas ibsa taasifameetillee dubbifteerta waan ta'eef ibsa keessumattuu hojii gaggeessaan bulchiinsa yeroo mootummaa naannoo Tigraay Dr. Muluu Naggaa ambaasadarootaaf dippiloomaatota kanaaf kaasan maal akka ta'e tokko tokkoon akkuma dubbifteen itti aansiteetiin hordoftoota qophii kennaa kanaaf dhiyeessita Muktaar. Tole akkuma jette ambaasadaroonni biyyoota garaagaraa Finfinnee jiraatan dhaqanii akka daawwatan ta'ee jira. Daawwannaan kun wanti mijatee fi qabatamaan dhaqanii haala achi jiru akka laalanii fi hojii raawwachiisaa ol'aanaan mootummaa naannoo Tigraay kan yeroo Dr. Muluu Naggaa achi booda ibsa kennaniin haalli amma miidiyaalee tokko tokko irratti dhiyaatu naannoo Tigraay wal qabateetiin dhiyaataa jiru sobaa waan lafarra jiru ka agarsiisuu miti. Kanaaf wanni lafarra jiru ka gara biraati dhugaa kana barbaadanii gabaasutu barbaachisaa wanti miidiyaaleen dhiyeessaa jiranii soba waan jedhu kaasaniiru irra jireessi isaanii miidiyaaleen tokko tokko kan gara lixaa keessattuu kan dhiyeessaa jiranii namoota gareen TPLF mindeessee biyyoota garaagaraa keessa isaaniif hojjetanii oduu sobaa jarri oomishanii isa fuudhanii gabaasaa jiranii kanaaf dhugaa lafarra jiru kallattimaan bakka jiru irraa baruun hin danda'ama. Waan jedhu kaasanii dhiyeessuu isaanii miidiyaaleen adda addaa bal'inaan gabaasaniiru Muusaa. Keessumattuu Dr. Muluu Naggaa kanumatti dabaluudhaan maal jedhanii ammas hojiin gargaarsa namoomaa ciminaan baay'ee hin barbaachisaniitiin jiru ambaasaadarootaa fi dippiloomaatota kanaaf ibsaniiru wayita daawwannaatti Dr. Muluuni. Tariitiin keessumattuu bu'uuraalee misoomaa adda addaa yeroo olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf taasifamaatiin tursanitti rakkoon irra ga'e deebisanii suphuudhaaf hojiin mootummaa federaalaatiin akkuma tammakaaf hojjetamaatiin jiru cimeetiin itti fufeetiin jira hojii hedduutu hojjetamaatiin jira erga jedhaniin booda waa hunda hubachiisaniitiin jiru ibsallee adda kennaniiru Dr. Muluu Naggaa dhimma waliigalaa naannoo Tigraayitti hojjetamaatiin jiruu fi ga'ee mootummaa federaalaa akkasumas immoo gabaasa dogoggora miidiyaalee lixaa tammakaafte kun gabaasaatiin jedhan irrattis ibsa kennaniiru ibsa isaanii kana EBC fi akkasumas miidiyaaleen kanneen birootis bal'inaan kaasaniitiin dhiyeessaniiru bifa oduutiin maal jedhanii Dr. Muluun kanarratti haalli ittiin dhimma gargaarsa naannoo Tigraayiitiif deebisanii ijaaruu naannoo Tigraay bu'uureffachuudhaan gabaasni miidiyaalee kennamaatiin jiru miidiyaalee tokko tokkoon kennamaatiin jiruuf dhugaa lafa jiruun kan walitti bu'u jedhaniitiin yaada dhama qabu kallattii kanaan kennuu isaaniiti kan dubbise ibsa addatti kennaniin Dr. Muluun jechaadha. Waa waliigalaa yoo laallu gargaarsa naannoo Tigraayiitiif godhame kanarratti miidiyaaleen baay'inaan gabaasan miidiyaalee elektiroonikiiti irra jireessi isaanii miidiyaalee mootummaati miidiyaaleen dhuunfaa waan kana hin gabaasne naannoleen akkana wal bira dhaabatanii wal gargaaruun waan aaga waan gaarii waan biyya ijaaraati jechaadha
sirna federaalizimiitii sirni biyya kana keessatti ijaaramaa jiru naannoleen ofiin uf bulchanii ofiin uf bulchan gaafa jennu adda ciccitanii bulan jecha miti biyyas waliin bulchanii of garuu kophaadhaan of bulchanii kanarraa fi ummata tokko biyya tokko waan ta'eef obbolaa waan ta'aniif bakka rakkoon jiru wal gargaaran jecha bifa kanaanii horii ol'aanaa baasanii biyya guddataa jirtu biyya rakkoo hawaas dinagdee hedduu qabdu gargaarsi akkanaa gaafa kennamu rakkoon dhabameeti miti mootummaan naannoo Oromiyaa illee kan Beenishaangulis kan Gaambeellaa soo ta'e rakkooleen garaagaraa jiran rakkoolee hawaasummaa hin furamne hedduutu jiran gaafa kun godhamu maallaqni asitti hojiin itti hojjetamuu danda'u heddumatu jira garuu obbolummaa argisiisaa tokkummaa cimsaa biyya ijaaraa karaa jedhuun mootummoonni naannolee kunniin murtii olaanaa kana murteessanii karaa hawwatanii miidiyaaleen dhuunfaas ijaarsa biyyaa waan ta'eef dhimmi akkanaa kun irratti xiyyeeffatanii gabaasutu irra jiraata miidiyaalee dhuunfaa hedduu laalee baay'ee isaanii irratti hin argine waan akkanaa kanas jajjabeessuu gabaasutu irra jiraata uma jedhu dabaluu yaada sirrii kaaftee Muktaare keessumattuu torbaan darbe keessa qophii keenya sona miidiyaa dhiyeessineen hanqinni tokkos akka mootummaa federaalaatti jiraachuu isaati keessumattuu gama dippiloomaasiitiin hojiin hojjetamuu qabuu fi ilaalcha yookaan maqaa gaarii biyyaattis kan afaan akka hin xuroofnee fi hojiin hojjetamuu akka qabuu fi keessumattuu gama dippiloomaatotaa fi ambaasaaddaroota biyya keenyaatiin hojiin hojjetamuu akka qabu waan tokko tokko kaafneetiin turre torbaan kana fooyya'umsatu mudata. Daawwachiisuu ambaasaaddarootaa fi dippiloomaatotaan naannoo Tigraay qaamaan achitti argamanii akka daawwatan gochuu fi akkasumas sadarkaa idil addunyaatiin keessumattuu dhaabbileen tololtootaa akka UNDP faatiin dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessaa illee gahee guddaa warri gargaarsaa namoomaa irratti xiyyeeffatu ibsa amma fooyya'umsaan baasaatiin jiran kan jiru ta'uu isaati kan an argee inumaayyuu yaadannoo keessaatiin barreeffamaanii Daarektarri olaanaan UNDP dhaabbata mootummoota gamtoomanii jalatti socho'u sochii yookaan rakkoo yookaan balaa hangammaa naannoo Tigraayitti ga'eef kan itti gaafatamu garee finxaaliyyii yookaan akka feetee TPLF ta'uu isaa kallattii kanaan haalli ittiin ibsan jira. Kun hojiin dippiloomaasii torbaan kana keessa fooyya'uu isaati kan agarsiisu. Yoo fooyya'e jenna. Yoo hanqina qabaate jechaatiin deemna. Kaayyoon qophii kanaattis kana xiinxalaatiin deemta. Akkuma miidiyaaleen galaksisni qofti sun taane gingilchaan dhama keessaa ilaalaan hawaasa keenyaaf dhiyeessaatiin deemna jechuudha. Dhimma kana kanuma irratti goolamnee gara dhimma keenyatti nutti yommuu ceenu guyyaa dubartoota addunyaatiin kan argannu guyyaan dubartoota addunyaa kun kan guyyaa addaati dubartoota addunyaatii fi akka miidiyaaleen gabaasanitti dhimmoota kan irratti xiyyeeffanne ta'anitti Muktaare. Tole egaa torban darbe keessa dhimmoota siyaasaa gurguddaa sadarkaa idil addunyaatti illee bakka olaanaa qabatanii turan keessaa tokko ayyaana guyyaa dubartootaati yookaan isa Maarch 8 jedhamee yeroo baay'ee beekamu. Egaa dhimma kana ummata addunyaa keessaa dubartoonni gara qixaatti jecha naannoo walakkaa ta'anii dubartoonni walakkaa ummata biyya tokkoo qofa osoo hin taane ummata jiru keessaayis xiyyeeffannaa hawaasummaa qabaniin qaama hawaasaa biyyaaf yaadu namaaf yaadu dhalaaf yaadu dubartiin beekamaadha. Dubartiin haati hagam akka garaa namaa laaftu hagam akka namaa yaadduun beekama. Haa ta'uuti ilaalchota dogoggora ilaalchota duubattafaa addunyaa kanarra bal'inaan tureeni misooma keessatti siyaasaa keessatti dinagdee keessatti hirmaannaan qaban gadaanaadha. Baroota dhiyoo as keessatti waggaa 100 jechaan hin danda'ama. Dhimmi kun xiyyeeffannaa olaanaa akka argatuu fi guyyaan Maarch 8 kun labsamee sadarkaa addunyaatti kabajamaa dhufee jira. Biyya keenyatti illee waggoota 45 ta'a. Yeroo dheeraaf kabajamaa turee jira. Sadarkaa biyyaalessaatitti torban darbe keessa gabaafamee jira. OBN illee oduudhaan dhimma kana bal'inaan gabaasaa turee jira. Miidiyaaleen garaagaraa illee miidiyaalee elektirooniikii fi miidiyaaleen maxxansaa illee gabaasanii jiru. Fakkeenyaaf miidiyaalee gabaasan keessaa tokko Addis Zamanii. Addis Zamanii fuula isaa irratti hawaasa mirga waliigalaa dubartoota kabajuu danda'u haa ijaarru karaa jedhu wanti inni kaasee jira. As keessatti dubartoota Itoophiyaa beekamoo garaagaraa interview godhee dhiyeesseera. Profeesaroota yuunivarsiitii keessa barsiisanii akkasumas namoota garaagaraa haga koloneel Daraartuu illee asirra jirti. Gaazexaan kun miidiyaa kamii irrayyuu
dhimma kanaaf xiyyeeffannaa guddaa kennee gabaasuu isaati. Eeyyani kaa Muktaar akka biyyaatti kana fakkaata guyyaan dubartootaa kun guyyaa mirga dubartootaa irratti xiyyeeffatu Maarch 8 jedhamuudhaan sadarkaa idilee addunyaatiin beekamu kun yaadannoodha guyyaa yaadannootiin maaliidhaaf kabajama kan jedhu waan tokko kaasuudhaaf dhimmoota miidiyaalee idilee addunyaa akka yaaduma muraasa kaasuudhaaf guyyaan kun keessumattuu gama siyaasaa fi aadaa siyaasaa dubartootaa cimsuu fi walqixxummaa dubartootaa gama dhugoomsuutiin yaadatama haalli ittiin jedhame jira. Gama hawaas dinagdee dubartootaa sochii waliigalaa hawaas dinagdee taasifamu keessatti gaheen dubartootaa akka cimu akkuma tamma jirte kana haala biyyaa irraa kaatee akka ta'e kanatti kana cimsuudhaaf gara sadarkaa olaanaatti fooyyessuudhaaf kan yaadatamu ta'uu isaati. Maaliif kabajama kan jedhu gaafiin ka'uu fi tarii kana faana wal qabatee maalumaaf kabajama waggaadhaan Maarch 8 kun amgamma Maarch 8 jedhama malee nama baay'ee biratti hubannoo hin qabu guyyichi akkanumaan qoosaafa fakkaata namoota muraasa biratti sochii waliigalaa qaama walakkaa hawaasaa uummata addunyaa waan ta'aniif kana dhugoomsuudhaaf tariitii kan akka kabajamuuf taasifame gara waggaa 100 olii lakkoofsisaatii kan kaafte jalqabni wanta kana seenaan duuboo isaa fagoodha. Dhiibbaa fi akkasumas rakkoo dubartoota irra ga'u faana wal qabate yeroo adda addaatti qabsoon adda addaa taasifamaatiin tureera. Garuu bu'uura ammaa kana argachuudhaaf bu'uura kan ta'e yeroo jalqabaatiif sochii hojjettoota Ameerikaa kaabaa fi Awurooppaatti taasifame faana kan wal qabatu ta'uu isaati. Keessumattuu jalqaba jaarraa 20ffaa irratti ragaaleen akka hubachiisanitti keessumattuu gara jalqabaatti jechuudha. Keessumattuu kaaba Ameerikaa keessatti paartii sooshaalistii jedhamu tokko faana wal qabata. Sochiin paartii sooshaalistii kun Ameerikaa keessa ture jalqaba gara jaarraa 20ffaa keessa jechaadha. Keessumattuu guyyaan kun haala addaatiin guyyaan sochii dubartoota biyyaalessaa jedhamee akka kabajamu naannoo Ameerikaa keessatti kabajamaatiin akka tures ragaaleetu hubachiisa. Jalqaba guyyaan kun bara 1909 haalli ittiin kabajame jira. Guyyaa biyyaalessa dubartoota jedhameetiin Maarch 8dhaan hin beekamu. Guyyaan isaa achiin booda waggoota hedduu tureetiin kan beekame. Kanaaf bu'uura kan ta'e garuu magaalaa Awurooppaa adda addaa keessatti bara 1911 keessa sochiin guddaan dubartootaan taasifamaatiin tureera. Ragaan duuboo seenaa akka hubachiisutti Oostiriyaa keessa, Deenimaark, Jarmanii fi akkasumas Siwiizerlaand fa'aa keessatti sochiin gugurdatu ture jechuudha. Tariitii yeroo jalqabaatiif Maarch 8 yookaan bitootessa 8 akka lakkoofsa faranjootaatti bara faranjootaatti Maarch 8 kun haala amma kabajamu kanaan guyyaan isaatis muramee jalqabamu kan eegale biyya Jarman keessattidha. Bara 1914 keessa biyya Jarman keessatti kabajame yeroo jalqabaatiif guyyaa kanatti fudhatame. Bu'uura ta'eetiin achiin booda kabajamaatiin dhufe kallattii adda addaatiin guyyaan isaatis sanbata guddaadha. Dilbata hidheetiin kaasa ragaan seenaa duuboo jechaadha. Achiin booda haala kanaan itti hufne yeroo kaan kabajamaa yeroo kaan hanqataatiin dhufe. Maaliif waggaa 100 dura jalqabame kun kan jedhuu fi waan tokko kaasuudhaaf amma keessumattuu biyyooteen sirna kapitaalizimii hordofanii fi sadarkaa neoliberalizimiitti ce'anii waa'ee dubartootaa fi waan guddaadan fakkaatanii wanti isaan gochaatiin turan dhiibbaa adda addaattu ka biyya keenya keessatti dubartoota irra ga'u caala biyyoota lixaa keessatti ga'aatiin akka ture beekamaadha. Dubartoonni waggaa 100 guunne erga filannoo irratti hirmaachuu eegalanii ragaa seenaa akka hubachiisutti baanii hojjetanii dhiiraan qixxee kaffalamaa fi hin turre sochii siyaasaa keessatti ga'ee guddaa gumaachaatiin hin turre waggaa 100 hin guute jechaadha. Keessumattuu Ameerikaa waa'ee mirga dubartootaa wayitii ammaa kanatti hundaa'uun lallabduu fi leelliftu keessatti waggoota muraasaan bara jalqaba jaarraa 20ffaatiin gara jalqabootaa keessatti eegaluu isaati dhiiraan qixxeessin filannoo Ameerikaa irraa ilaaluu dandeetta. Hanga ammaatti pirezidaantiin dubartoota keessaa filatamte jirtu Barana Kaamilaa Haaris itti aantu pirezidaantii taateetiin kan filatamte
dubartoonni asirra gahuudhaaf qabsoo guddaa taasisaniiru Awurooppaa fi Ameerikaa biyyoota garaagaraa keessatti jechuudha. Tole egaa dhimmoota biyya keessatti ittiin kabajame tokko tokko laaluudhaaf Faana Broadcasting Corporate Waaltaa OBN miidiyaaleen garaagaraa akka gabaasanitti toora dhuunfaa keessaallee BBC Afaan Amaaraa bal'inaan gabaasee jira. Gaazexaan Riippoortar illee bal'inaan gabaasee jira. Miidiyaalee kanneen irraa akka allaaletti raayyaa ittisa biyyaallee kabajee jira. Guyyaa Maarch 8 kana gootota keenya beekaa ajaa'ibsiifadhaa mata duree jedhuun kabajee achirratti raayyaa ittisaa keessa dubartoonni hedduu jiraniin beekama. Warri seenaa gurguddaa hojjetanii jiru. Maqaan kanneenii ka'eetiin karaa kanneen yaadatuun kabajame. Komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaas guyyaa kana sababeeffachuudhaan ibsa kennee jira. Ibsa kenneen maal jedhe dubartoota filannoo kana irratti hirmaatan kan kaadhimamaa ta'anii dhiyaatan akkasumas kan filannoo raawwachiisanillee qooda fudhattoonni hundi isaanii deeggaruu qabanii karaa jedhuun dhaamsa dabarsee akkasumas ministeerri dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota federaalaallee Jumaa haga sanbataa mata duree jedhuun baazaarii tokko eegalee jira. Achirratti mariin illee turee jira. Dubartoota daldala keessa jiran kanarratti xiyyeeffateetiin achirratti akka ka'etti dubartoonni daldala keessatti bal'inaan hirmaataa akka hin jirre hanqina akka qabu sochiiwwan garaagaraa taasifamaa jiraatullee kana argisiisuuf yaalee jira. Wanti baay'ee adda ta'e kan na ajaa'ibe BBC Afaan Amaaraa bal'inaan waan inni dhiheesse maal jedha filannoo bara 2013 hirmaannaa dubartootaa karaa jedhuun waan jiru xiinxalluuf yaalee jira. Achi keessa hirmaannaa maal fakkaata karaa jedhuun paartiilee barana filannoof dhiyaatan keessa paartiin dubartiin durfamu tokkoyyuu hin jiru jedhee dhiyeesse BBC Afaan Amaaraa. Achi keessatti hirmaannaa siyaasaa keessatti dubartoonni qaban maal fakkaata waan jedhu seenaa duuba ol kaasee dhiheessee jira. Bara mootichaa paarlaamaa Itoophiyaa ture miseensa 240 qaba. Achi keessaa dubartiin 2 qofa akka turte BBC'n Afaan Amaaraa dhiyeessee jira. Bara darguu keessallee gara boodaarra paarlaamaa yookaan shangoo jedhamaa turee jira. Shangoon sun nama 835 qaba. Achi keessaa dubartiin 14 qofa akka turte. Bara sirna bulchiinsa Addawaawii keessallee fooyya'aa akka dhufe keessattuu gara boodaarra warri amma paarlaamaan amma hojii irra jiru jechaadha. Amma mana marii bakka bu'oota uummataa keessa dubartoonni 212 akka jirani kunniin teessoo waliigalaa jiru keessa harka 38 akka ta'e naannolees fudhatee jira. Naannolee akka Dimshaashaatitti dubartoonni 800 manneen marii naannolee keessa akka jirani kunniin harka 40.3 akka ta'u kun fooyya'aa dhufaa jiraachuu isaa eeree jijjiiramni guddinni jiraachuu garuu bakkiin qaban ammallee akka haa ta'u malee bakki qaban bakka cimaarra akka hin jirre aangoo ciccimaarra akka hin jirre onni kaase jira. Kanumarraa kaanee dhugaa jirullee olaalle fooyyeensi kun fooyyeensa sirriiti. Gara boodaa kanarra onni jijjiiramaa dhufe jira. Ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmad gaafa aangootti dhufanii miidiyaaleen bal'inaan dhiyeessaa turan egaa miidiyaalee addunyaallee kaabinee gaafas hundeeffatan keessaa walakkaan dubartoota turanii egaa kunis fooyyeensa guddaadha kana caalatti cimsuudha. Garuu an amma miidiyaa amma filannoo amma itti seenamaa jiru inni aktuaalii irratti argama. Paartileen dubartiidhaaf bakki kennan dhimma dubartii ajandaa dubartii qabatan wanni baay'ee argaa hin jirru booda gadi ba'uun isaa hin ooluma jedhu dabaluuf Muusaa. Sirrii kaaftee kaa Muktaar keessumattuu fooyya'umsi akka biyya keenyaatti jiru yeroo dhiyoonas gaarii ta'us ammas baay'ee kan hafu ta'uu isaati. Keessumattuu maqaaf ture jechuun ni danda'ama waggootii 27 yeroo TPLF biyya kana bulchaatiin turetti irra caalaa ka dubartootaaf akkana goonaa akkas goonaa kun ima jira. Wanti tokko tokko hojjetamanii jiru garuu hin hafaa baay'ee. Muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmedis gara aangootti erga dhufaniin booda hanga ministeera ittisaatti ka dubartoota muudaniitiin jiru. Bakka gurguddaa aangoo kennaman keessaa tokko jechuun danda'ama. Kan akka fakkeenyaatti kaasuun danda'ama. Kaabinee isaanii keessaa harka 50 dubartoota yerootti taasisantu jira. Muudamuma akka biyyaatti taasifamaatiin ture keessattis jechaadha. Dhawaataa wanti kun garuu cimeetiin tufuu qaba. Qabatamaan wanti arginu ministeer deetaa akkasumas dhaabbilee adda addaa irraa jiru malee gara fuulduraatti ammallee dubartoota muraasa kan jiran jechuudha. Dubartoota muraasa kan duraanirra fooyya'aadha ammas kanatti dhaabachuun qabu cimuu qabaara. Aangoo kennuu qoftiidhaan miti. Waa'een keessumattuu biiroon dhimma dubartootaaf daa'immanii haga sadarkaa ministeeraatti kan jiru caasaan kun dammaquu qaba irri baachaadha. Dubartootiin baadiyyaa rakkoon adda addaa irra gahu baay'eetu jira.
rakkoon guddaan kan isaan irra ga'u dhiibbaan adda addaa kan isaan irra ga'u jireenyi iyyummaatu mataa isaatiin dhiibbaa addaati kanneen kan irra ga'u caasaan hundeeffamee diriire kunniin hirribaa dammaquu qaba waan rafe fakkaata hirribaa dammaquu qaba hirmaannaa siyaasaa qofti sun taane jiruuf jireenya dubartootaas egaa fooyyessuutiin dubartoota baadiyyaa jiddu kanarraa baay'ee fageenya irratti argaman fudhachuu hin danda'ama ammallee hubbamaan bishaan baattu qoraan cabsite jiraattu ijoollee ofii guddifachuudhaa fi leetoo hamaa keessa kan jiraattu rakkoo guddaa keessa kan jiran dubartootiin baay'een isaanii akka jiran beekamaadha. kanneen fuunfatanii suufanii bira ga'uudhaan hamma humni biyyaa eeyyamu jechaadha. Hanga biyyattiin humna qabduuni isaan kanneen cinaa dhaabachuudha. Gurmeessuun ta'ee waldaalee adda addaatiin wanti hojjetamaa ta'e jiru beekamaadha. Garuu kana caalaa itti deemamuu qaba. Amma hirmaannaa dhaabbilee barnoota olaanoo irratti taasifamu yeroo gara yerootti fooyya'aa jira. Dubartootiin haala akkanaatiin fooyya'uu fi akkasumas deeggarsi addaatis taasifamuun isaa dubartoota ciccimoo baasaa jira. Barnoonni akka injiinaringii kunniin faatiin barnoonni guddaan duraan dhiironni qofti irratti hirmaatan amma dubartootiin baay'ina irratti hirmaachuu eegalanii jiru. Kun ammallee gaadhaa miti. Yuunivarsiitii tokko keessatti barnoota gugurdaa namatti ulfaata jedhaman kan irratti lakkoofsaan muraasa dubartoonni geessaniin kan duraan irra fooyya'aadha ammas garuu cimeetiin itti fufuu qaba. Kanaaf ga'een mootummaa qofti irraallee miti. Dhaabbilee siyaasaa qofti irraallee miti. Akkasumas caasaalee amantaa adda addaa irraallee qofti sun taane hawaasa guutuu irraa eegama. Afaaniin qofa sun taane ta'anii argamudha. Mana keessatti durba qabaa namni daa'ima ofii qabaa haadha qabaa haadha qabaa akka'oo qabaa akaakilee qabaa akkasitti ilaalee ofii qabee sirriitti ilaalee nagalcha wanti kun jedhee karaa irratti dubartii akka irratti dhiibbaan ga'u calsee akka feeteen bira darbuun qabu. Dhaabbateetiin maaf akkas godhaneeti nama akkas dhiibbaa dubartoota irra geessu dhaabuu qaba. Dhimmi dubartii erga ajandaa ta'e sadarkaa addunyaatti waggaa 100 caalee jira akka amma atillee bal'inaan kaaftetti fooyyeensi illee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf biyyoota garaagaraa keessatti gara hooggansaatitti dhufaa jiranii hojii garaagaraa keessa gama barnootaatiin gama fayyaatiin waan hundaan fooyyeensi jira garuu ammallee waan guddatu hafa. Waan guddatu hafa reef kaasuuf yaaltee jirta. Ameerikaan dimokiraasii erga hundeessitee waggaa 200 olii pirezidantoota 46 filatteerti jechaadha. 46 amma aangoo irra jiranii isaan kana keessaa tokkollee dubartiin taane Kamala Harris yeroo jalqabaatiif pirezidantii itti aantuu taate aangoo ol'aanaa Ameerikaan dubartii keessa argatte kana jechaadha. Isa durayyuu aangoon ol'aanaan dubartiin Ameerikaa keessa qabdu afyaa'ii mana marii bakka bu'oota uummata yookaan koongireesii Ameerikaati Naansi Peeloosi kana dura asitti kaafnee jirra. Aangoon guddaan san ture amma kun kasan caalutu dhufe Ameerikaa guddittii keessatti hanqinni jira jecha akka ragaalee argisiisanitti kafaltiin hojii dhiiraa fi dubartii kafalu Ameerikaa mataa keessatti wal qixa miti. Haa ta'uuti addunyaa keessattuu amma ragaan dubbisa tokko akka eerutti biyyoonni dubartiin bulanii beekaman biyyoota 22 ta'uu akka isaan akka hin caalle irra jireessi isaanii warra dhiirri bulchaa dhufe kanarratti hojjetamutu barbaachisaa kana sirreessuudhaaf seerotiin ilaalamutu irra jiraatanii amma biyya keenyaa fudhannee seerotiin garaagaraa bahan jiran dubartii keessattuu heera mootummaa irra jira keeyyata 35 irra hojiilee hojjetamuu irra jiraatanii dhimmi dubartii xiyyeeffannaa addaa akka barbaadu rakkoolee kana dura turan sirreessuudhaaf deeggarsi addaa akka barbaachisu hin kaasaa gaafa kana jennu amma dubartii aangootti fiduu dubartii gahoomsuu dinagdeen gaafa jedhamu isteeppii isaa eeggatee deemutu irra jiraata. Adhuma ijaaruudha dhawaataan dandeettii isaanii ijaaraa dinagdeedhaan dhawaataan guddataa akka deeman yoo hin goone jalaa ol guddisaa yoo hin finne takkumaan gubbaa irraa ijaarraa jedhame waan rakkisuu fi akka reef kaafte sani jala irraa ka'utu irra jiraata waan jedhu kana kaasuun hin danda'ama. Gara ajandaa ittaanutti ceenaan jidduutti warra televezyiinii isaanii saaqee fi qophii sona miidiyaati torbaanitti dhimmoota gugurdaa kan itti xiinxallinudha OBN irraa dhiyaataa hordoftoota keenya. Gara dhimma ittaanutti yommuu ceenu balaa ibiddaa mana hidhaa Yaman keessatti magaalaa Sanaa keessatti mudate ilaallaa isa arganna. Miidiyaaleen keessumattuu gama miidiyaalee hawaasaatii wanti kun yaadni walmaka yaada adda addaatiin dhiyaachaatiin tureera. Rakkoon ga'uun balaan abiddaa kun qunnamuu isaa keessumattuu hanga dhaabbata mootummoota gamtoomanitti keessumattuu ejensiin dhimma baqattootaa IOM jedhamuudhaan beekamu dameen baajiddu galeessaatii fi kaaba Afrikaa achitti argamu ibsa kennuu isaaniiti miidiyaaleen kan gabaasanii.
Balaan abiddaa mana hidhaa sana'aa keessatti ga'e kun balaa hedduu sukkaneessa ta'uu isaati garuu kana hin haalle kan Aljazeeraanis BBCnis eeraniitiin jiru gadi fageenyaan keessa seenne malee waan tokko kaasaniitiin jiru mana hidhaa keessattidha kan ta'e taateen kun kan ta'e manni hidhaa sun gara namoota 900 of keessaa qaba baay'een isaanii Afrikaarraa gaafa Afrikaarraa baqattoota garas imalanidhaan dooniidhaaf akkasumas imala miilaatiinis bakka dheeraa deemanii kan achitti argamanidha. Kanneen keessaa caalaan lammiiwwan Itoophiyaattis keessatti argamu. Lakkoofsa namoota du'anii balaa kanaan du'anii irratti garuu dhimmoota hodhantu jira. Dhimmoota ofumii isaaniitiin walumaa dhaantu jira. Bal'inaan itti deebita. Ejensiin dhimma baqattoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii dameen achitti argamu sunis hanga ammaa gargar hin baane lakkoofsi namoota du'anii gargar hin baane qoratameetti wanti kana jedhameetiin beekame hin jiru jechuudhaan haalli ittiin gabaasee fi kanas miidiyaaleen akka Aljazeeraatii fi kanneen birootis wal jalaa fudhatanii kana bu'uura godhachuudhaan gabaasantu jira Muktaari. Tole egaa dhimmi kun ajandaa gara biraati. Yaman akkuma beektu Afrikaa irraa gara jiddugala bahaatitti hojii barbaacha namoonni ce'an Yaman keessaan darbaniiti biyyoota galfiiti yeroo baay'ee biyyoonni carraa hojii itti argamu biyya akka Saawud Arabiyaa, Omaan, Qaataar, UAE kanneen kan kana fakkaatanitti Yaman keessaan darban warri karaa seera qabeessa hin taaneen deeman jechaadha. Yaman ofiifuu biyya rakkoo guddaa keessa jirtu waraana waliinii keessa jirti lammiilee isii keessa harka 80 olii gargaarsaan jiraatiin rakkoo hamaa keessa warra galanii jiru. Lammiileen miidhaman kunillee biyyuma akkanaa keessatti jechaadha carraa hojii barbaacha nama deemuu rakkoon irra gahee irra jireessi isaanii akkuma kaafte naannoo gaanfa Afrikaa kanaa warra garasitti imalanii. Miidiyaa haga ammoonti qulqullaa'in jiru ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa dhimma kanarratti ibsa baasee jira. Ambaasaadar Diinaan illee ibsa raawwii ministeera dhimma alaa torbanii ibsa kennanii ibsa torban kana keessa kennaniin akka jedhanii ministeerri dhimma alaa miidhaa gahe kanaan lammiileen Itoophiyaa miidhamanillee achi keessa jiranii gaddi olaanaan nutti dhagahamee jira ministeerri dhimma alaa gaddee jira jedhanii Itoophiyaan akkuma beekamu Yaman rakkoo keessa jirti achi imbasii hin qabdu biyyi ollaa sanitti argamtu dhiyeennatti argamtu Omaanii magaalaa Muskaat irra jira imbasiin Itoophiyaa imbasiin suniin dhimma kana xiyyeeffannaa addaatiin itti dhiyeennaa hordofaa akka jiru haga ammaa miidhaan Itoophiyaanota irra gahe hagam akka ta'e adda akka hin baane garuu qoratamaa akka jiru mootummaan xiyyeeffannaa guddaa kennee qorataa akka jiru dubbataniiru kunin feesbuukii ministeera dhimma alaa irratti illee maxxanfamee jira Faanaa Biroodkaastiin Koorporeetiin faatillee gabaasanii jiru garuu achumaan illee wanni ministeerri dhimma alaa dhaame tokko maal inni lammiilee karaa seera hin taaneen deemanitu balaa kanaaf saaxilamanii lammiileen karaa kana filachuu akka hin qabne mootummaan Itoophiyaa biyyoota jiddugala bahaa hedduu waliin waliigaltee hojii mallatteessee jira kaafa waliin illee itti deemamaa jira kanaaf karaa saniin qofa hordofanii akka deeman rakkoon akka irra hin geenne warra rakkoon irra gahe kanallee mootummaan dhaqqabee waan barbaachisu akka deeggaru gabaasanii jiru waa'ee amma lakkoofsi nama miidhamanii BBC'n amma akka gabaasetti IOM yookaan immoo dhaabbanni baqattoota idil addunyaa namni 8 du'eera jedhee gabaaseera jechuudhaan BBC'n gabaasee qondaaltonni dhaabbata biyyoota gamtoomanii ammoo namni du'e gara 30 hin karaa jedhu wanti gabaasan jira Aljazeeraan illee waanuma kanarraa adda hin taane gabaasee wanti kun wama ati kaaftee garuu achirra maannin naannoo sanaa kana to'atanii ka jiran qondaaltonni Huutii dhaabbata baqattootatii fi dhaabbata mootummoota gamtoomaniitu rakkoo kana fidee jechuudhaan jara yakkaniiru namoota kana gara biyya isaaniitti nuraa deebisuu dhabuu isaaniitiin jedhanii dhaabbileen kunniin ammoo dhimmi kun dhimma nu laallatu miti dhimmuma isaaniiti karaa jedhuun waan deebisantu jira Muusaa. Walitti xiyyeeffannaa hamaa ta'etu jira kana keessatti lammiiwwan keenya keessumattuu dhalattoonni Oromoo karaa seeraan alaatiin garasitti imalan hojii barbaacha gara biyyoota jiddugaleessa bahaatti imalan hedduu akka jiran beekamaadha. Lukaan erga yeroo dheeraa biyyaa ba'aniin booda dooniidhaan sanuu kaffaltii addaa kaffaluudhaan rakkoon guddaa erga isaan mudateen booda biyya amma ofiiyyuu tasgabbii hin qabnee fi rakkoo hamaa keessa jirtutti Yamanitti erga ce'aniin boodas rakkoo adda addaatu ragaa ragaaleen duubaa duubaa akka hubachiisanitti jechaadha. Beelli hamaadha. Waa'ee fayyaan dubbatamu dhukkubsattee yookaan dhukkubeet qoricha dawaan argatanii wal'aansan argatanii beelaanii waan nyaataan argatanii rakkoo guddatu mudata bakka tokkotti walitti ukkaamaniitiin hidhamu yoo gaafataman karaa seeraan alaatti jedhamaniitiin waan gaafiin isaanii dhiyaatuu fi
paaspoortis ta'ee dookumentii adda addaa harkaan qaban. Kanaaf rakkoon guddaan isaan mudachuu isaati ragaaleen kan hubachiisan jechaadha. Dhimma tokko tokko kaasuudhaaf irra caalaa akkuma amma kaafnetti gaafa Afrikaa irraa garas kan imalanii namootiin baay'een isaanii jechuudha. Yeroo gara yerootti lakkoofsi baqattootaan biyyoota kanneen biroo irraallee ofiiyyuu baqatti Yemen ofiiyyuu gara biyya biraatti baqatu. Waraanni achitti itti ofeetiin jiru beekamaadha keessumattuu biyya tasgabbooftuudha miti. Lammiiwwan Yemanii kan achi keessa jiraatan biyya isaanii gallakkisanii baqatu. Lammiiwwan biroo immoo tuuntaanuun geettu jedhaniitti garasitti baqatu. Garas hin qaxxaamuranii deemuudhaaf hidhamanis tuuntaanuun geettu ta'anii rakkoo adda addaatiif saaxilamu jechaadha. Ragaan BBC fi akkasumas ejensii dhimma baqattootaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii damee achiirraa dubbise tokko akka hubachiisutti akka lakkoofsa Awurooppanotaatti bara 2019 jechaadhaan lakkoofsi baqattootaa biyyoota kanneen biroorraa gara Yemenitti seenanii 100,000 fi 38 ta'uusaa haalli ittiin beekametu jira jechaadhaan achiin booda weerarri dhukkuba koronaa erga ka'een booda lakkoofsi kun baay'ee gad xiqqaa ta'e. Bardeen gaddaa keessumattu jechuudha. Bara 2020 akka lakkoofsa Awurooppanotaatti lakkoofsi kun gara 37,000tti gadi bu'uu isaatis ragaalee kanatti hubachiisa. Yeroo tokkotti 100,000 kan lakkaa'amurraa gara 37,000tti gadi bu'uun isaa waan biroo ta'ee jechuudha. Kana keessaa ammallee baqattoota garas deeman onnetanii dunuunfatanii garas deeman keessaa baqattootuma gaafa Afrikaatti irra caalan isaanii jechuudha. Hojii barbaaduudhaaf akkuma amma duratti kaaftetti namni sun gara du'aatti hin deemu. Karaa seera qabeessaan karaa sirrii ta'een waan barbaachisu dookumentii barbaadan guutanii deemuuf jechuudhaa fi galii argachuudhaaf jireenya ofii fooyyeffachuuf deemuu hin danda'amu. Rakkoo beelaatiif fayyaa qoftiidhaa miti. Kalee ofiis dhabuun jira. Kontiroobaandistoonni kalee daldalantu jira. Naannoon kun naannoo tasgabbaa'ee miti jenneera. Namnootiin hoo imalan kana rakkoo adda addaa rakkoo dirqiidhaan gudeedamu dubartoota farragaa miidhaa adda addaattu gaa keessumattuu jechaadha. Sochiin akkanaa yommuu taasifamutti namni naa dabartiif deemee osoo hin siyaatin tasuma bineensa namaa kan birootiin nyaatamaa jechuudha. Mootummaan biyyoota garaagaraa waliigaltee goonee irra jedhee jira. Waliigalteen sun maal irra jira? Biyyoota kamtu hafee waan jedhu kanallee miidiyaan jala bu'ee gabaasuu hojiin hubannoo cimsuu ammayyuu yeroo tokko ajandaa guddaa ture dhimmi kunniin waggaa 2-3 dura deebi'ee laafaa dhufee jira. Miidiyaan kanallee jala deemee gabaasuutu irra jira. Iddoowwan garaagaraa aanaa irratti magaalota irra gandoota irratti ajandaa ta'utu irra jira waan jedhu kanuma dhaabneetiin dhimma ittaanutti ceenaa. Ittaanu waa'ee achi fagaata xiqqoo gara Ameerikaa kibbaatti achi fagaanneetiin jirra. Miidiyaaleetu garuu miidiyaalee daldala addunyaatti ajandaa guddaa godhate. Ajandaa isa guddaa godhataniitiin jiru. Baasatu bahee jedhanii haalli ittiin gabaasanis jiru. Isa laalla gara biyya Biraaziliitti fuullaanee Riyoo de Janeeroo faranda gabaasa miidiyaalee buurfannee muktaare. Tole egaa dhimmichi Biraaziil Ameerikaa kibbaa keessaa biyya guddoo lafa Ameerikaa kibbaa keessaa wadhakkaa akka ta'u Biraaziilii uummata Ameerikaa kibbaa keessaa illee wadhakkaa akka ta'u Biraaziilota biyya guddaadha biyya akkaan guddataa ture amma jidduu keessa waggoota muraasa as guddinni isaanii xiqqoo lash jedhe malee kana dura biyya saffisaan guddataa turte biyya dinagdee cimaa qabdu dinagdee addunyaa keessaa guddina isaatiin saglaffaa dhimma biyya kanaan wal qabatu pirezidantiin kana dura turan Luiz Inacio Lula da Silva namni jedhaman baay'ee uummataan jaalatamanii himannaa garaagaraatiin pirezidantummaaf akka hin dorgomne ittifamaa turani manni murtii ol'aanaan tokko himannaan kun akka irraa ka'u pirezidantummaaf illee dorgomuu akka danda'an beeksisee jira. Waggaa tokko wayiin booda filannootu jira. Filannoo saniif dhiyaachuun isaanii hin oolu waan jedhu wanni bal'inaan miidiyaaleen gurguddaan addunyaa gabaasaa turanii Muusaa. Eeyyani kan baasatu bahee waan guddaadha jedhaniitiin kan miidiyaaleen Al Jazeeraan, BBC'n, CNN, Washington Post, New York Times miidiyaaleen gurguddoo maxxansaa fi tamsaasa bal'inaan dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennaniiru. Laayivii gabaasaatti warri tures jira jechaadha. Kan akka Al Jazeeraa fa'aati miidiyaaleen an hordofe. Gabaabinaan maqaa isaanii yommuu waamamu Lula da Silva jedhamuudhaan beekamu baay'ee jaalatamu nama cimaa siyaasaa Biraaziliin keessatti beekamtii guddaa qabanidha. Dhaloonni isaanii amma umriin isaanii gara waggaa 75tti siqeetiin jira. Bara 1945 keessa akka lakkoofsa Awurooppanotaatti dhalatanii amma umriin isaanii akkuma amma eere kana 75.
Biraaziliin bulchaa turaniiru asiin durasi pirezidaantii duraanii ta'uu jennu akka lakkoofsa Awurooppanotaatti bara 2003 hanga bara 2010tti Biraaziliin bulchuu isaaniiti ragaalee seenaa kan hubachiisanii hedduu nama beekamaadha. Ga'umsaa fi dandeettii siyaasa isaaniitiin jijjiiramaniiti nama ciminaa fi muuxannoo guddaa qaban ta'uu isaaniiti gara waggaa 12tti murteeffameetiin ture mana hidhaa keessatti sababiin kanaa maali kan jedhu waan tokko kaasuudhaaf gara kan keessatti deebisuudhaan duratti dhimma malaammaltummaa faana wal qabatee ta'e kan hidhamaniitiin turanii dhimmi isaanii kun keessumattuu filannoo bara 2018 akka lakkoofsa Awurooppanotaatti dorgomaadhaaf dhiyaataniitiin turan isaan karaa irratti hambiseetiin ture irra deebi'uudhaaf ammas hin dorgoma jedhaniitiin yeroo turanitti filannoo kana irratti dorgomuu hin dandeettu malaammaltummaadhaan himatamteerti jedhamaniitiin mana murteetiin akka guraman taasifame san keessaa baaniitii amma tibba kana aaga dhagayeera jedhanii maal jedhanii gara fuula tiwiitara isaaniitiin gammachuu isaanii yommuu ibsanii Lula da Silvaan baay'ee gammachuu guddatu dhagame murteen haqaan ol kaate dhugatu ol ka'e jedhaniitiin haalattiin ibsantu jira rakkoon asiin dura ture sun furamee guyyaan haqaa itti barbaadaatiin turre fi yeroo dheeraattiin hawaatiin turre argamee jira jedhaniitiin kaasan. Wanni nama kana ajandaa godhe maal inni bara 2017 keessa himatamanii gaafa biyya bulchaa turanii malaammaltummaa guddaa hojjetanii jiranii malaammaltummaa san qulqulleessina jedhanii warri yeroo san aangoo irra turan warra faallaa isaaniitti dhimma kana sochoosanii operation car wash jedhan operation konkolaataa qulqulleessuu jedhanii dhimma malaammaltummaa qulqulleessuu operation guddaa godhame kanaani isaanillee malaammaltummaa dalaganiiran jedhamanii himatamanii dhaabbileen hoggantoonni dhaabbilee gurguddaa namootiin siyaasaa beekamoon hedduutu hidhamanii isaanillee hidhamanii turanii himannaan gaafas itti eegalame isaan maal jedhaa turan an pirezidantii ta'uu barbaadaa itti deebi'ee isarraa na hambisuuf himannaan kun irratti eegalame jedhanii himannaa itti ka'e aktuaalii maal inni bara aangoo irra turan mana jireenyaa bal'inaan ijaaran namoota hiyyeeyyii hedduu fi mana san keessaa appaartimentiin akkaan ammayyaa ta'e tokko kennameefii jira kaampaaniin manniin sanni ijaaraa ture kenneera karaa jedhuun himatamanii egaa sababaa kanaaf amma himannaan sun akka irraa hafu murtaa'ee ammallee garuu himannichi hin hafne murtiin murtaa'e maal jedha Aljazeeraa BBC'n akka gabaasanitti manni murtii dhimma kana hordofee murtii kana isaan irratti dabarsee aangoo hin qabu dhimma kana laaluu fi manni murtii dhimma kana ilaalee dhimmi kun kalaallamuu qabu bakka isaan waan kana itti dalagan magaalaa Biraaziilaa jedhamu magaalaan guddoon biyyattii Biraaziilaa jedhamti achitti ta'utu irra jiraatu magaalaa Qorxubaa jedhamu gara biraatitti ilaalamee dhimmi kuni mana murtii aangoo hin qabnetu ilaalle karaa jedhuun kuffisee amma dhimmichi adeemsi seeraa baay'ee waan ta'uuf yeroo kana keessatti isaan pirezidantummaaf dorgomanii pirezidantii ta'uu danda'anii waan jedhuun ka'ee dhiyaate Muusaa dhimmoota afaan itti deebi'a gara keetti deebisa. Bara 2022 kan waggaa tokkoon booda filannoo guddatu geggeeffama filannoo pirezidaantummaatu geggeeffama achi biyya Biraazil keessatti kurtuubaa san keessatti kana laaluudhaaf manni murtee federaalaa kurtuubaa sun jechaadha namni kurtuubaa biyya Biraazil sun kana laaluuf aangoon qabudha kan ka'e malee dhimmichi hin hafne garuu haarratee fi jira abdii guddaa kennee fi jira kana jechuun kaa filannootti isaan deebisa dorgommii filannootti akka dorgomaniif isaan taasisuu danda'a kan jedhu miidiyaaleen bal'inaan haalattiin gabaasantu jira. Namni kun baay'ee ijaarsa manneetii qoftii irratti qofa sun taane dhimmoota sadarkaa idil addunyaatiin gurguddootaan fa'aa irratti hirmaachaatiin nama turanidha. Keessumattuu dhimma Niikuleer Iraanii irratti adda durummaadhaan keessumattuu ciminaan nama socho'aatiin turanidha. Dhageettis guddaa qabu walitti dhufeenyi yeroo sanitti Iraanii wajjin qabanis bareedaadha. Gama kanaan keessumattuu hiyyummaa fa'aa irratti qabsaa'uudhaan hiyyummaa fa'aa irratti xiyyeeffatanii hojjechuudhaan lammiiwwan jireenya isaanii gadaanaa ta'e kanneen jireenya isaanii fooyyessuudhaaf hojiin hojjetan biyya keessatti irra darbee hanga biyya alaatti akka jaalataman isaan taasiseetiin jira jechuudha. Bara 1982 keessa immoo maqaan uumaa isaanii amma Lula da Silva inni kaafnu kun Lula ka jedhu maqaa ofiitti dabalatan. Lula kana jaalachuu isaaniitti garuu maqaan dheeraan isaanii ka duratti jalqaba irratti eerte sochii hayyummaarraa eegalanii hanga dorgommii pirezidaantummaatiif sochii paartii
garee mormaa gara bitaatti jedhan wing left wing jedhaniitiin kallattii kanaan kaar warra faranjootaa keessumattuu miidiyaalee lixaa left wing politician jedhaniitiin waamuuni kallattii kanaan beekamu namni kun dhageettii fi dandeettii siyaasa isaanii qofti sun taane jedhatummaa isaanii kun ammas tariitii gara pirezidaantummaatti isaan deebisuu hin danda'a kan jedhus kana keessa kana faana xiinxaltoonni dhimma siyaasa Biraazilii bal'inaan kaasan alatti gabaasantu jira Muktaare. Tole egaa Lula da Silva maaltu jaalatamaa godhee waan jedhu laaluun barbaachisaadha. Barruuleen Newsweek fi The Week jedhaman akka baasanitti namni kun jaalatamaa isaan taasise waggaa 8 gaafa Biraaziliin bulchanii irra jireessaan dhimma hawaasummaa irratti nama gara dhimma sooshaal yookaan immoo dhimma hawaasummaa irratti xiyyeeffannaa guddaa kennanii warra sooshaal dimokiraasii kana ciccimsan jechaadha. Bara san keessa biyyattiin akka tasaa galii olaanaa argattee gabaan oomishaaleen Biraazil addunyaaf dhiyeessitu gabaa addunyaa irratti galii olaanaa argatanii horii argatan kana doolaara biiliyoona hedduutti lakkaa'amu dhimma hawaasummaa irra oolchan jechaadha. Dhimma manaa, dhimma carraa hojii uumuu, dhimma barnootaa, dhimmoota garaagaraa irratti oolchanii sababaa kanaan lammiilee Biraazil miiliyoonaan lakkaa'aman. Ragaaleen tokko akka argisanitti nama miliyoona 44 hiyyummaa keessaa ba'e jedhan bara Lula da Silva Biraazil bulchanitti abbaa hiyyeessaati jedhaman. Isaanuu hiyyeessa turan seenaa isaanii barruulee kan irra dhiyaate akka eerutti nama maatii hiyyeessa gadaanaa keessaa bahanii nama listiroollee tolchaa turan qulqulleessaa turan jechaadha. Ergasii booda umrii waggaa 14tti hojjataa warshaa ta'anii hojjataa sibiila hojjetu ta'anii mindeeffamanii ergasii dhawaataan maal godhan dhimma hojjataa kana dhimma hawaasummaa kana waan kaasanii fi gara waldaa hojjettoota pirezidantii ta'an jecha waldaa hojjettoota Biraazil sadarkaa addunyaatti beekamaadha haga isatti irratti pirezidantii ta'uu dhimma kanaaf jeneraalota yeroo san Biraaziliin bulchan akkaan ciccimoo ta'an kanneen dura dhaabatanii nama falmaa turanii kanaaf abbaa hiyyeessaati jedhee hiyyeessi jaalataanii bara 2018 mataa isaa ragaaleen akka argisanii dorgomaniiru ta'u taate qorannoo yeroo san taasifamu tokko akka argisiisutti hin filatamu tureedha. Ammallee dhaabbanni Speek jedhamu tokko gaazexaan jechaadha miidiyaan tokko qorannoo taasisee jira. Qorannoo kanaani filannoo bara 2022tiif yoo dhiyaatanii fi maal ta'uu danda'a waan jedhu yaasee jira. Akka qorannoon sun argisiisetti namni harka 50 Lula da Silva filachoo akka barbaadu Jair Bolsonaro namni aangoo irra jiran jechaadha isaan yoo dhiyaatan ta'u taate namni harka 38 isaan filanna jedhee namni harka 44 ammoo Lula hin fillu jedhee Bolsonaro hin fillu ka jedhamu harka 56 kanaaf yoo dhiyaatan dhimmi siyaasaa addaa yoo dhufuu baate nama salphamatti pirezidantii ta'uu danda'anii nama addunyaan guutuun jaalatu jechuun hin danda'amu. Obaamaa illee yeroo tokko maal jedhanii pirezidantii dachee kanarratti akkaan jaalatamu jechuudha ibsanii Toonii Bileer illee nama cimaadha jedhanii ibsanii kanaaf dhimmichi akkuma jenne ammas dhimmi seeraa irratti cimee haalli itti dorgomuu dhaban jira haalli itti dorgomanii filatamuu danda'an jira dhimma deemaa jiru fuula duraaf yeroo biraatti itti deebuun kennan oolu Muusaa. Eeyan yeroo biraatti deebina yeroo qabnus raawwateera kan eegaan hordoftoota kenna qophiistoota miidiyaa hadhaatii fi qabxiiwwan hangammaatti fillee dhiyeessine kanuma hangammaa hordofaa turtanidha. Torbaan dhimmoota kanneen birootiin walitti deebina hadhaa fi qopheessinee qindeessinee kan dhiyeessine ani Muusaa Huseenii. Ani immoo Muktaar Huseen. Ogeeyyotaa fi teeknishaanota akkasumas ogeessa kaameraa fi daayirektara istiidiyoo OBN faana ta'uudhaan hanga torbaanitti nagatti isiniin jenna.